Salaan kun jannata nama seensisa. Edaa salaanne kun jannata nama seensisa. Edaa salaanne kun jannata nama seensisa. Eenyu kana ja'a? Edaa salaan kun jannata nama seensisa. Edaa salaan kun jannata nama seensisa. ومان الذين كفروا قبلك مهطعين سورم منافقا خني ما قال خيت الرقوقة عن اليمين وعن الشمال عزنا بتالاف مرقما قوقة Namoonni beeytan nama keenya eega inni du'e eega inni addunyaa irraa deeme faarsuu dubbachuu aadaan sana haanurraa haftu osoo inni fi addunyaa irra jirru inni kun keenya bira dhaabbannaa rabbiin nu keessa gataa buusu. Sheekha keenya Sheekh Bushraa jechuun gammachuu jechuu akka maqaa isaa san hojiinii fi gochi isaa kan walii galu ni beeytan dhiheenya kana. Social media irra maaltu deemaa jira? Yaa kan sheekha keenya halaalaa gaafatte ta halaalaa sitti haa dhuftu. Yeroo namaan gaafadha jettee miilaan deemtu qofaa miti. Laal lallabdee iyyitee iyya dhageessisuun nama gaafachuu. Laal ni dhukkube jettee namaa himtee nama yaadachiisuun nama gaafachuu. Kan hin dhagayin sheer gootee gehuuniin gaafachuu. Kadhaqee gaafate fan maalayya. Kan akka wanti isaatiin taatu keesha isaatiin taatu gaafate fan maalayya. Allahumma shfi sheekhana. Yaa Rabbi sheekha keenya nu fayyisi. Sagalee bareedduu tooxiidhaan akkasitti bareechee miidhaysee da'awaa namaa godhuun san yaanne Rabbi fayyaa sheekhaa nu haa agarsiisu. Obboleeyyan keenya bakka jirtanii qalbii teessan miila keessan qaama keessan kara Sheekh Bushraadhaa deebisaa. Sheekh Bushraa gaafadha haqa isinirraa qaba. Abbaa kiyya abbaa keeti abbaa isaati abbaa iseeti abbaan hundaati. Sheekha keenya namuu bakka jirtanii du'aayis godhaadhaaf hanga dandeessaniin bira dhaabbadhaadhaa. Kun olaal karaan gabaabaan kanumarraan itti dheeyta. Waan Rabbi sii laaffiseen itti dhaqii gaafadhu. Warri sheekha keenya ol qabaa jirtan haakima keessa akka qaqqabaa jirtan ka tajaajilaa jirtan ilmoo teessan irraa harkadhaa dhala isin booda irraa harkadhaa. Sheekhan irraanfatini Rabbiin kheyrii isin irraanfattu isin irraa haa qabtu. Kheyriin isin irraanfatin sharriin isin haa irraanfattuun isinin ja'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.